Yesus Kristos dhalate dhufe ani karaadha dhugaadha jireenya ana malee daandii abbaatti nama geessu hin jiru anatti amana ega jedhee jalqabe ega kuno amma guyyaa irraa kanaatitti lakkii du'atu jira jireenyatu jira filadhaa Yesusitti amana jennee lallabnu kanaatti namni maal ortodoksiin illee kan hin qabdi bar ummata badani keessa illee jira amma waaqayyotti galuu hin danda'u. Kuni bar waldaa kana ortodoksiin illee ittuma amantiisa kan amma ortodoksii lafaan geesseeti tayyib amma waldaa pentee keessa fakkeenya waldaa protestaantii keessa Jehovah Witnessiin jiranii warri Yesuusii waaqaa miti jedhan Adventistiin jirti Yesuus malaayikaa ture faa jetti jarilleen makaana Yesuusin jira maaliin jira waldaaleen kunniin guutuun jannatuma seena moo kunniin illee gariisaattu seena waldaan pentee innati amma jettee hawaariyaati only Jesus yookaan moo maalidha Jehovah Witness amantoonni kiristaana fakkaatan baay'een isaanii jiru. Isaan dhiisiiti animmoo isittimu protestaantiin mataan isaa amma charchii dhumanani keessatti waaqeffadhu charchii baay'ee makaana Yesuus mulu wangeliyyuu naginati charchii nani keessatti waaqeffadhu keessaa'u warri ana wajjiniin mana waaqeffannaa tokko keessatti waaqeffannuyyuu hunda miti kan galu mootummaa waaqayyootti kan galu waan pentee taate fi miti mootummaa waaqayyoottis kan galamu macaafni qulqulluun amma only Jesus hin galanii warri only Jesus dha jannata seenaa warri only seedaan darbu warri only Jesus jechuun yaa hawaariyaatiidha akkasitti nan isaan beekaani amantaa isaanii nani kana godhaa amantaan keessan kana jedhee seeratti bulmaata fi waan isaan mana amantaa isaanii keessatti itti amanan baay'ee gadi fageesseen beekuan ani kanan beeku garuu wanti tokko jira innis wanta amantaan ani hordofu keessa jiru karaan dhugaanis karaa sanarraa akka jiru namni isatti amanis immoo jireenya bara bara waldaa kamtu seena amma jannata kam waldaa kamtu seena waldaa pentee keessa waldaa protestaantii keessa waldaan jannata seenu waldaa kamii waldaan jannata seenu hin jiru waldaan jannata seenu hin jiru jannata kan seenu namatu seena fakkeenyaaf anatu seena waldaa jechuun taqwaamno dhaabbata amantaatiin waldaa jechuun anaaf akka masgiida jechuudha bar akka keessanitti masgiida jechuun masgiida miti masjiida miti lakki masjiida miti masjiidni bar mana keessa seenanii salaatanii baan biratti waldaa jechuun bar seera qaba dhageeffadhu ka seera qaba seera ittiin bulmaataa qaba seera ittiin ari'antu qaba waa hedduudha qaba waldaa jechuun isin biratti akkaataa amantiillee kophatti qaba fakkeenyaaf wanna barsiisa isaadha barsiisa mataa isaadha qaba hundi isaatu doogummaa mataa ofiidha qaba barsiisa mataa ofiidha qaba qaanuuna mataa ofiidha qaba waldaa jechuun akkanuma lafaa kaanii masjida maal olli fakkeessita sa masjidni mana abbaan barbaade ol seenee salaatee biraa dabra faranjiin oromoon maaliin kun hundi isaa waldaan ammoo abbaan barbaade seenuu hin danda'u miseensa qofatu seena isaa wal fakkaata maal jechuudha waldaa miseensi qofti maaliif seenare fakkeenyaaf ati Jehovah Witness bira seentee waaqeffatta anatu seenuun barbaanne malee utuu seene namni seeniin jedhu hin jiru kaa maali waardiyaan nama amantu malee maal qaanuuna isaanii yookaan nama seera isaanii fudhattu malee amantii isaaniitti amantu malee akkamiin seentee waaqeffatta ikkuma masgiidas akkasuma kaa masgiidas kanaafne masjiidni akkasii miti lakki masjiidni wardiyaan qabu abbaan barbaade faranjiin biyya amma ani fakkeenyaaf biyya faranjii osoo dhaqee nam tokko ayyaman gaafadhu ol seeneettiin salaatee biraa baha manuma malee manuma dhaabbateetiin jiru ol seeneettiin biraa baha waldaa ammoo kanan seenu kana seenaan hin jirtu ol seenee dhiqadhee eega sana ammoo rabbii kiyyaaf salaatee biraa deema biyya arabaallee odhaayite biyya chaayinaallee odhaayite muslimni bakka jirutti masjiidni ka rabbiiti ol seentee salaatee biraa baata waldaadhaa miti masjiidni amma mee kana diifneetiin kana bira dabarreeti waan waaqummaa Yesuus irratti qosi haasofnu isa kanan koo isii deebisa jalqaba wanti asirratti namoonni kun hubatanii darbu akka barbaadan barbaadu amma warri isin dura utuu isin hin dhufin dura abidda bara baraa seenanii jannatan galleessa jettee amma sirra deebi'ee wanti sitti moo jiraate namni Yesuus Kiristoositti hin amanne jannata galuu hin danda'u warri Yesuus Kiristoositti amanan duwwaan garuu karaa isaa jannata argachuu ni danda'u. Okay, Yesuusin maal jedhanitti amanamme? Yesuusin ati waaqayyo kooti anaaf jettee ulfina waaqummaa keetii dhiiftee dhuftee naaf duute jedhanitti amanatu. Eenyutu akkana jedhee barsiise?
Filippisius boqonnaa 2 lakkoofsa 8 irratti Phaawulos akkas jedhee barsiise. Phaawulos ifaan maal todiin ga'e Yesuusoo maal barsiisu moo Yesuus? Maaliif dhufe inni yoon barsiifne kana yoon barsiifne faayidaan inni lafarra dhufe maali Yesuus? Maali akkamitti Phaawulos wajjin maaltu wal sigee? Maal ammas hin fakkeenyaaf Muhammad jechaa jirtu akkasuma jechuudha bari ustaaz. Maal Muhammadii fi Phaawulos maal todiif fide Phaawulos asiin garaagarummaan qabu kana biratti. Nabi Muhammad ammoo Isaa fi yookaan Yesuusiif Nabi Muhammad wal bira qabi. Nabiyyiidha waan fiin jedhani. Phaawulos ammoo nabiyyi miti. Raajii miti. Arabiyye ustaaz akkasiin jedhin Yesuusiif fi Muhammad wal bira qabi laalii Yesuus qulqulluudha bar maal taateeti? Yesuus maaliin qulqulluudha abbo dubartii irra dhalate namni dubartii irra dhalate guutuun isaatu qulqulluudha miti. Akka macaafaatti. Ati bari ega of bartee booda cubbuu hin hojjetin malee dhalachuun keessuun jaalateen dhalatu namni dhalachuun keessuun cubbamaa si taasisa. Ati bari ega dubartii irra ega dhalate qulqulluun jedhiniin akka macaafaatti dubartii irra waan dhalate guutuun cubbama wannaadha qulqulluun jedhamu ilma dubartiiti amma atilleen ilma dubartiiti Yesuusilleen ilma dubartiiti. Nama moti moo dubartoota maa arrabsitu dubartoonni nama miti? Macaafa keessantu jedha malee macaafa keenya miti bara. Gaariidha garuu wanti adda baafannee darbinuu Yesuus Waaqaa Muhammad nama jennee bira darbuu qabna. Kasiin jedhani Yesuus barsiise moo barsiifne waan ati jette kana? Dhimma isa kam? Waaqummaa isaa kana barsiisee jira Yesuus. Yesuus waaqummaa isaa barsiisee jira. Ayyanaa kenni bakka itti barsiise ani waaqa jedhee bakka inni itti barsiise yookaan ani waaqa keessanii anatu isin uume bakka jedhee nama barsiise naa kenni. Akkasiin jenne bakka akkas jedhen jiru. Maal jedhane Waaqayyo abbaan kun hogguu dubbatu ani Waaqayyoodha malee Waaqayyo kan biraan jiru. Anatu akkana godhe jedhee waan Isaayyaas boqonnaa 40 irraa kaastee akka 43 dubbisuu dandeessa. Ani Waaqayyoodha anatu akkana godhe jedhee dubbata Waaqayyo. Yesuus ammoo akkas jedhee jira. Gaaf tokko kaleessuma caafa luqqisiisinii kenna ammas dubbifannure Maatiyos keessa gooftaan Yesuus gaaf tokko abbaan argisiisi jedhanii miire abbaan argisiisi jennaan yeroo aga kana utuu si wajjin jiru isin abbaan argisiisi jettu jedheeni jedha macaafni qulqulluun miti kana jechuun Yesuus abbaa miti jechuun ni dandeenya ofiisaaf Yesuus asitti dhugaa bahee jira bar ani abbaadha jedhee maal Yesuus an abbaa miti jedhee dubbatee jira achuma boqonnaa san keessatti abbaan na caalaa jedhee jira lakkoofsa 28 irratti jechuudha. Atamma lakkoofsa meeqa dubbiste lakkoofsa 8 achirraa gabbuutee lakkoofsa 28 irra hodhaite abbaan na caalaa jedha. Abbaan na caalaa jedha. Abbaan na caalaa jechuun maal jechuudha? Osoo inni abbaa ta'e abbaan na caalaa jedha maal sammuun qabu moo? Namni akkasitti dubbatu namni Yesuus ammoo nama sammuu qabu nama nagaati beeki. An sammuun qabu sin jechuutti hin jiru nama nagaati nama nabiyyiidha. Nama guddaadha. Abbaan na caalaa jedhee dubbatee jira. Osoo inni abbaa ta'e abbaan na caalaa akkamii jedhama? Namni akka maraattuudhaa miti. Abbaan na caalaa jedhee dubbate. Boqonnaa san keessatti akkas jedhee dubbate. Gaariidha. Yesuus nabiyyi miti akka hubattee darbitu. Nabiyyoota iyyuu kan waame nabiyyi godhe Yesuus. Hawaariyaatota iyyuu hawaariyaatonni. Macaafa keessatti nabiyyiidha jedhaati. Macaafa waakkattamuufa. No. Inni barumsa dogongoraati yoo jiraate nu baasuu ni dandeessa. Amma sii baasa maal waa fagoo jedhamu amma tana sii baasa malee. Nu baasi Phexros faayyuu raajii kan godhe isaa inni immoo attamiin raajii ta'a. Dakki Phexros raajiidhaa miti Phexros raajii takkaallee ta'e hin beeku raajoonni duraan dabran Yesuus ammoo fakkeenyaa fi seera keessa deebii boqonnaa 18 irra kan jiru raajii akka keetii isaaniif nan kaasaa ka jedhu Phexros maal jedhee hiike Yesuusii jedhe raajiin sun. Okay. Raajiin akka Museedhaa sun Yesuusii jedhee lafa kaa'ee jira. Hojii ergamootaa keessa jira. Baay'ee gaariidha. Fakkeenyaaf Phexros raajii miti jechuun dandeenyu. Macaafa qulqulluu keessatti raajii jedha kan jedhaman. Waan Phexros dubbachuutti hin jiru amma jidduudhaan malee suni. Yesuus raajii akka Museetii jedhee dubbatee jira Phexros mataan isaa hojii ergamootaa irra jira. In jedha garuu Yesuus Kiristoos raajotaaf iyyuu ayyaana raajummaa kan kenne isa mataa isaa. Raajii miti walii amma raajii miti Yesuus tayyib. Yesuus raajii miti Yesuus waaqa. Yesuus waaqa raajii miti. Raajotaaf iyyuu Phexros raajii akka Museedhaatii jedhee lafa kaa'e. Raajii akka Museetii jedha.
Raji mo raji miti macaafa kan kee mormitamoo? Si'a tokko na dhaggeeffadhu sittin hima waa'ee Yesuus. Yesuusi Si'a tokko maal si dhaggeeffadheeri isa kanatti amantamoo amantu amma na gaafattee kanan si Kunoo isa gaafachuu si- jira. kunoo isuma si deebisuuf anka akka zibirriq si jalaan jenneefani bar. Akka Maal nuuf galee nu zibirri ka jedhu jechaan jiru ani bar macaafa jabeessee qabee jira. Ati amantamoo amantu akka ni raajii ta'e. Ikkoo isa sitti mufanna didaa jirtaam. Laali dhimmi amantaayi dhimma filannoo abbaa caadaadhaan si'uma tokko kuni maalidha? Jettee deebistuu miti bar ibsa barbaada. Gaaf tokko namichi Itoophiyaa tokko gaariirra taa'ee macaafa dubbisaa jira jedhamee namichi tokko immoo dhufee maalidha wanta ati dubbisaa jirtu jedheeni jedha. Hubatteetta waan dubbisaa jirtu jennaan anoon hubanne nama na hubachiisuun argadde malee attamii nan hubadhaa jedheedha. Namichi kun namicha Itoophiyaati jedha macaafni hojii ergamoota keessa. Amma wanti beekuu qabdu ustaas macaafni qulqulluun barsiisaa barbaada. Nama hubachiisuu barbaada. Amma akka ati jettu kanatti baa jedhee jecha gabaaban yoo filadhee darbisii galuu hin danda'u. Affata qulqullaa irraa sii Raajii ta'uu isaadhaatti amantamoo amantu walii galatti gabaabsi. Yesuus Kiristoos raajii ta'uu isaa utuu hin taane waaqa ta'uu isaatti amana. Ka Phexros jedhe kunoo kijiba moo maalidha sa? Waan ati jettu naa galuutti hin jiru maaliif jennaan waan macaafni dubbatu akkamitti akka mormitu. Macaafa keessatti Yesuus raajiidha jedhee lafa kaa macaafni akkamitti mormite isa kana? Eeshi dhaggeeffadhu waan amma mormeef gaariidha dhaggeeffadhu hin jedha. Isumas hubachiisuufi Phexros nu biratti Phexros qulqullicha jedhama. Qiddusuu Phexros jedhama. Doom sagaleen isaa hunduu qulqulluudha isaanii morminu nu. Garuu maaliif? Filippisiyoos keessatti jira. Boqonnaa 2 lakkoofsa 6 jalqabdee dubbiftu maal jedha seete waa'ee Yesuus inni jedha. Ulfina abbaasaa wajjin wal isa qixxeessu otuu qabu inni garuu isa waan tokkotti otuu hin lakkaa'in akka nama waan tokkotti hin galle of godhe. Inni nama otuu hin ta'in nama ta'ee garuu dubartii irraa dhalateedha. Nama ta'ee dubartii. Yaa habiibi yaa habiibi yaa xabiibi jetteen tali. Akkasiin jedhani. Nabiyyi ta'uu isaadha raajii ta'uu isaadhaatti amantamuun amantu. Ikkoo barammaas wanti dubbise kun barsii galee jira laale itti si dabala dhaggeeffadhu.